Alhamdulillah, waa hunda dura Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa kana waan Qur'aana laalchisu irratti Rabbii waliin nu fide, alhamdulillah. Dhaamsa gabaabaa warra har'a Qur'aana haffazanii fi hawaasa keenya, ummata bal'aa, dhaamsa lamaan kana dhaamuu barbaada gabaabsee jechuudha. Akka nama tokkotti guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti je'eetin ilaala. Guyyaa ijoolleen teenya warri boru diin kana dhaaluu deeman ummatarraa Qur'aana haffazan fuula keenya duratti qara'an, akka abbootatti hogga teenyee ilaallu gammachuutu nutti dhagama. Mustaqballi fuula durri amantii kanaa bareedaadha jechuu nu agarsiisa. Namni walirraa dhaalaa deemu, namni ilmaan abbarraa, abboota isaanirraa waa dhaalan, oduma abbaan jiruu hogga ijaan arge nama gammachiisa. Waan agarre kanatti gammadeen jira. Walumaanuu baga Rabbi nu gammachiisee isiniin jechuu barbaada. Hawaasa keenya, har'a haa wal agarruu malee hanga isin nu arguudhaaf hawwitan nuti isin arguu hawwinadu. Hagasii ol jechuudha. Naannoon kuni qaamalleen asitti deddeebi'uu baannu qalbiin teenya naannawa kanarraa takkaan galle yoo jenne soban ta'u. Hawaasa naannawa kana jiru. Maaliif waan jiru keessa deemuun barbaadu? Maaliif illee himuun fedhu? Ammoo qalbiin teenya hawaasa as jiru kana wajjin jirti duuba. Namni har'a Qur'aana haffazan gara deemee, warri Qur'aana haffazu ka fuula kiyya dura jiru kun guyyaa har'aa kana maslaala yoo sullama guddinaa darajaa durarra miila kaayan ni fixan jechuudhaami. Jarri kun miskiina wallaahi. Jarri kun qaraatiin fil'idu maslaala sullama jiruu, sullama maslaala barnootaa, maslaala guddinaa hajalaa sanirra amma miila kaayanii jiran. Gana sullama kana koruu barbaachisa. Maslaalli, maslaala moo sullama beeytan? Maslaalli gariin bakka irra dhaabbatan shan jaha qabaatu mala. Gariin ammoo ilaa 20 qabatu. Nama ta'uudhaaf maslaala har'a eegalan kana horanii fixuu barbaachisa. Kuni dhaamsa isaaniif dhaamuti. Guyyaan har'aa isaaniif jalqaba guyyaa miftaaha yoo furtuu barnoota guyyaa argatan, akka reefu mucaan baaskila miftaaha isii argate san, jarri kun har'a guyyaa miftaaha barnoota kennineef jechuudha. لأنه علماء لك القرآن مفتاح العلوم جانtu. Qur'aanni matummaan isaa miftaaha barnootaati, miftaaha beekumsaati jedhanii amma beekumsa eegalan. Wanni nuti irraa barbaannu akka nama tokkotti, nama tokko ka haafiza Qur'aanaa, ka caalimaa, ka barataa, akka reefu kantiibaan as dhaabbatutti ummata kanas bulchu, hoggaa salaanni ga'e masgida seenee salaachisu, hoggaa jum'aan ga'e minbara irraa khutbaa godhu, galgala immoo darsii masgidatti kennu, guyyaa hujii isarra ka oolu ummata isaa ka tajaajilu jechuudha. Sheeka qofaami, hin dogoggorinaa. Sheeka qofaami. Salaachisuu qofaami. Salaachisee, qaraasisee, ummata illee bulchuu qabatu. Kana kan nuti barbaannu ijoollee kanarraa wanni eeynus kana jechuudha. Akkuma Qur'aana baratanitti barnoota biroo, barnoota amma barbaachisu, barnoota hawaasa kanaaf barbaachisu dabalataan. Barnoota sanis baratanii ummata fi kaaddamuudhaaf waan beekuu qaban hunda beekuu qaban. Kana qaceelloon naa qabadha. Qur'aana har'a baratan kana, Qur'aana kana wajjiin hanga lubbuun isaanii jirtu Qur'aana kana waliin jiraatu, Qur'aanaf jiraatu jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam tacaahadu Qur'aana. Qur'aana qaceellotti toohadha. Fawalladhii nafsii biyadihi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadha. Qur'aana kanaatu nama harkaa baafatuuf tattaaffata, hamma gaalli sakaalan sakaallii keessaa baafatuuf tattaaffii. Gaalli hamaan yoggaa sakaalan haada san, funyoo san sirraa muree baduudhaaf hanga tattaaffii godhu, Qur'aanni qoma namarraa baduudhaaf tattaaffii godhaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haffazuu qofaa miti, Qur'aana muraaja'aa, gizee hunda Qur'aana wajji jiraachuu jechuudha. Nama Qur'aana haffazee soomana guyyaa qu'atee galgala salaachisu hin barbaannu beeku. Qaceelloo kataba kana, qaceelloo kataba jechuun guyyaa irra dhaqatanii anillee min salaachisa akkasitti. Guyyaa qu'atanii galgala salaachisuu sumuuna 4. Dhugaan siin jaa, anillee min salaachisa. Akkanuma akkana. Haafizni nuti barbaannu kanaami. Haafiza bakkuma dhufetti Qur'aana qara'uu danda'u akka mucaa reefuutu. Kuni maalirraa ka'a? Qur'aana wajji turu, Qur'aana qu'atu, Qur'aana muraaja'aa godhu, deddeebisanii qara'u. Kuni dirqama nama Qur'aana haffazeeti jechuudha. Kana qofaami. Waan Qur'aanni fakkaatu fakkaatuu barbaachisa. Laa yanbagii lixaalibi Qur'aan an yalhuwa ma'a man yalhu. Nama shaagalu wajji, nama waan argetti maa laa ya'nii hojjetu wajji, namni Qur'aana barate warra saniin wajji ta'uu isan barbaachisu. Wanni inni ittiin beekamu, halkan hoggaa namni rafu inni Qur'aana qaraa dhaabbate. Guyyaa yoggaa namni nyaatu inni soomanaan oola. Haamilul Qur'aan haamilu raayatil Islaam jedhaniini. Alaabaa Islaamaa harka isaa jira. Fashalli isaa fashala Islaamaati. Guddinni isaa guddina Islaamaati. Kuni waan akka gaariitti itti yaadamuu qabu. Kanarrallee dheeraa deemuu barbaadu. Gama hawaasatti yoggaa deebinu, hawaasa keenya bal'aa, warra Qur'aanaa, warra Qur'aana ufitti qabee Qur'aana tajaajilee wajji jiraatu, Qur'aanaaf jiraatu, warra Qur'aanni isaan keessatti jiraatu, warra diin isaan keessatti jiraatu, warra Islaamummaan isaan keessatti jiraatu, hawaasa an argu kana duuba. Bakka hundatti akkana duuba. Hawaasni kun wanni isarra jiru, abbaan ijoollee, dubartiin, abboonni, yoo ar'allee carraan isin dabarte, amata dhufu ijoollee Qur'aana haffazdu akka as keessaa hin dhabne duuba. Turjumaana barbaada yoo afaan isinii galuu baate. Isinii galee moo turjumaana isinii fide? Namni ilmaan qabu ilmoo namaa eebbisaan oolina, teessan eebbifamuu qabdi. Akkanan isinii himatu. Nama eebbifamu keessaa ilmoo qabaatu qabdan. Dubra ta'us dhiira ta'us. Guyyuu amata hunda ilmaanuma namaa eebbisuudhaani kiyyas eebbifamuu qaba, keetis eebbifamuu qaba. Kana yaaduu qabna tokko tokkoon hawaasaan. Tokko tokkoo mana keenyaa keessa haafizni jiraatu qaba. Kalamaanii ustaazni reefu dhaamee tura, irra deebi'uun fedhu. Waldayni kun tahee warri asitti haffazuu fi warri haffaziisus deeggarsatti haajama. Nu malee nama biroo hin qabu. Akkaawuntiin isaa keenyuma tana. Manni isaatis keenyuma kana. Maallaqni isaatis kan nuti qabnu. Loon isaatis keenyuma kana. Kan biroo hin jiru. Akkasii Islaamummaan amaanaa teenya. Waan qabnu waliin qabna. Kana irratti xiyyeeffadhaa, kana ustaaza dhaame, irra deebi'uun barbaadu. Ka biroo waan hin jiru fedhu hawaasa kanaati. Qur'aanni kun, namni Qur'aanatti dalage oollummaa jabeessa. Qur'aanni hawaasummaadha. Qur'aanni jiruu fi jireenya. Qur'aanni wajji jireenya. Qur'aana namni barate oolla jabeessa. Qur'aana namni jabate barate rahima jabeessa. Namni Qur'aanatti dalage, namni Qur'aanatti hojjate rahima isaa jabeessa. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض. Watuqaxxicuu arhaamakum. Namni Qur'aana kana barate, namni Qur'aanatti hojjate, ollaa jabeeysa, ollan isarraa nagaya, ollaa isaa kabaja. Namni Qur'aana qara'e nama wajji jiraatu kabaja. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Harka isaatiin naman tuqu, arraba isaatiin naman tuqu, naamusa namaan tuqu, irdii namaan tuqu, horii namaan tuqu, qabeenya namaan tuqu, lubbuu namaan balleessu. Namni Qur'aana kanatti hojjetu, namni Qur'aana kanatti hojjetu horii namaan tuqu, ruuhii namaan tuqu, qabeenya namaan tuqu. Ollummaa jabeessa, firummaa jabeessa, wajji jireenya qaba. Rabbiin tola oolutti nu ajajee, tola oolaa je'ee tola nu ajajee, wassaahibi biljambi jedhe. Assaahibu biljambi maal jedhan? Assaahibu fi safar jedhaniin. Nama imala wajji deemu ka baasni atoobisirra walit dhuftellee akka tolatti oollu nu ajaje. Namuma safaratti karaa walitti si kursii wal bira si teeyse ihsaanatti ajaje. Wa ahsinuu inna Allaha yuhibbul muhsiniin. Ni beeyna, rakkoo hedduu jira. Waa hedduu jira fitinaan hawaasa kana mudatu. Fitinaa adda addaa jira, lakkaa'ullee hin barbaachisu. Isinillee fitinaa hedduu keessa dabartan akka odeeffannu, akka oduu agarru. Namni garii yoo gallaalu reefu kanuma TV irratti arge tokko na fakkaata'u. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina. Nama TV irratti arge asitti arge na fakkaata'u. Ee miskiina wallaahi. Waa hedduu bira dabartan, isin wajji rakkachaa turu. Hoggaa rakkoon nama dhufte, rakkoon tun uf nama dagachiif, uf nama irraanfachiif, fitinaadha. Fitinaa qalbiiti, uf nama dagachiif. Uf dagatee namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu i'diluu huwa aqrabu littaqwa. Yeroo dallansuu qabnullee, yeroo dallansuu hin qabnellee adlii dalagutti nu ajaja. Namni yoggaa fitinaan itti heddummaate adlillee ni irraanfata. Rabbiin ganallee arra boodallee Rabbi fatanaa isinirraa haa dhaabu. Ruuhi hanga jiruu tanaan jirtan waan isin fattanu hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Maali, waa lama dadhabbii irraa qabdan: assalaamu alaikum hin beeytan, takbiirtaa hin beeytan, aamin hin beeytan. Kamtu isinii wayya qoy? Egaa bar dhuguman isin gaafadha bar. Du'aa'ii aamin hin beeytan. Assalaamu alaikum wa alaikum salaam hin jettan. Allahu akbarii namtichumaa asii iyya isin hin jettan. Maaliif akkas ta'e? Maali maal isin godhe? Aara walitti mufattanii Allahu akbarii wayya. Allahu akbarii isin mufachiise. Aaminii isin mufachiise. Fitinaa Rabbi daangaa isinirraa haa godhu. Aamin. Aamin jettan moo lamiin jettan? Aamin. Lamiin hin diinaa, fitinaan nam tokko hin fayyadu. Rabbi fitinaa isinirraa haa dhaabu. Aamin. Sababaa fitinaa oollan oollan lolee, firri wal lolee, rakkoon meeqa argamte. Rabbi fitinaa isinirraa haa qabu. Aamin. Guyyaa har'aa kana, guyyaa har'a huffaaza eebbifnu kana, guyyaa fitinaan daangaa isinirraa taate Rabbi isin haa qabu. Aamin jettan moo lamiin jettan? Aamin. Wanni diinii irratti isin cinqu, ka qabeenya keessan irra isin cinqu, ka ruuhii keessan irra isin cinqu, har'a Rabbi daangaa isinirraa haa godhu. Aamin. Har'umatti Rabbi daangaa haa godhu. Aamin. Yeroo nama silaa nama yoo gorsan, warra rakkoo qabu san wal bira fidanii silaa bakka takkaa gorsuu barbaachisa. Jihaa tokko hoggaa jalaa gorsine akkuma nama harka qabee balaa dura dhaabee fakkaata. Akkasillee ta'uu hin barbaanne. Ammoo hamma danda'ametti namni of eeguu qaba. Ta biroo, ta sadaffaa wanni ji'uu barbaadu. Mas'uuliyyaa yoo itti gaafatama guddaa nurratti jige, hammoo ilaa ammaa deebisaan argatiin, reefu ustaaz doktoor biyya tana zamana tokko keessa sheekotii, ulamaa'ota, muftii yoo xiqqaate zamana tokko keessa jiraatan nama shammoo jaha nuu lakkaawe reefu doktoor. Eenyu doktor eenyu? Muhammad Zaid. Muhammad Zaid. Kota mee zigaalina kota. Protokoolli keessan akkuma jiru ta'e, isaan kun sheekota hedduu naa lakkaawan. Sheekonni sun Isaan hundi fuula Rabbii jira. Ani waan isin gaafadhu. Ani waan borullee seenaa ta'u isinirra beekuufillee waan guyyaa boruu seenaa ta'u yoo xiqqaate amiin guyyaa san firraa dubbate waan je'amu ji'uu fedha. Seenaa fi beeke taarikaaf namni har'a waan san baatu ni jira jechuullee dadhabu. Taarikaaf hin dubbadha, seenaaf. Waan nama qaanyeessu, waan nama salphisurraa yoo jiraate, dachiin, lafti, bakki ulamaa'iin sun irraa aakhirame namni bakka san bu'uu dhabuun biyya kanaaf fafa akkasi beeke. Dhiifama naa godhi. Amma lafa dheeraa kana kiiloomeetira meeqa nama sossobuu jechu lafa dheeraa kana deemee dhufuullee waa ma'anaa hin qabu. Ilaa guyyaa irratti bakka san namni cufu dhabamuun kheyriidhaa miti beekaa. Amma wanni dhaamuu barbaadu ani as keessaa Rabbi nuu baasus bakka birootii sheeyni biroo ka qara'ee bakka biroo taa'u asi asit dhalatee qara'ee biyya biroo taa'u akkamitti teessumti namatti tola, hulaan abbaan kee balbalti sababaa abbaan kee aakhiramuutiin banamte osoo ummata irraa hin cufamin akkamitti qalbiin teessee nama qananiiti. Ani dhugaa si himaa beeku. Magaalaa ani manuman irraa qaba malee magaalaa nama irraa hin qabu, hujillee irraa hin qabu. Akkasi katabinaa si hima. Magaalaa billicii tanaa jecha magaalaa akka isiin jirtuu Rabbi beeku tana ta daabboo fi fuul quufuu dadhabu. Magaalaa sanii jecha namni taariika guddaa kana awwaalee abbummaan fedhe magaalaa Sanbatee tanallee haa taatu. Bakka san banaa godhee as taa'uun waajiba hir'isuudha malee waajiba beekuudhaa miti. Sirrillee mi ammas ummata tokko keessatti. Laysa al-fataa man yaquulu kaana abii walaakinna al-fataa man yaquulu haa ana. Dhiira dargaggeessa jechuun nama seenaa abbaa lakkaa'uu miti. Abbaan kiyya akkana ture, akaakuun keenya akkana ture, biyyi Daawwee tun akkana turte, biyyi Jiillee tun akkana turte. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Ee miskiina wallaahi. Warra hojjetee Rabbi jannata haa kennu. Muftii Daawwee, muftii eenyu hunda lakkaawu. Jiillee Rabbi rahmata haa godhuuf, jannata Rabbi haa kennuuf. Dhiira jechuun nama seenaa abbaa lakkaa'uu miti. Dhiira jechuun ana kunoo nin jiraa kajuutu. Akkana jedhanii barbaadaa fi. Hanga jara sanillee ga'uu dadhabu. Hanga muftii Jiillellee ga'uu dadhabu. Nin jiraa. Jirraa jechaa ture isin. Jirtuu? Jirra. Eessa jirtan mee? Eessa jirtan mee? Jirraa goggoyduu maal hiikaa qaba? Jirtuu? Jirra. Miskiina. Eeni jirtanii? Eessa jirtan? Eessa jirtan? Bakka majliisa qaraasisu san jirra moo? Bakka qara'an jirra moo? Bakka baratan jirra moo? Bakka misoomaa jirra moo? Bakka bulchiinsaa jirra? Eessa bakki jiru? Sanbatee jirra? Namni Sanbatee qofa jiru jirra jechuun ni ta'a afaan guuttatee. Ani waa isinii dhaama. Seenaaf, taarikaaf. Hamma bakkiti ulamaa'iin irraa aakhiramte sun namni bakka san bu'u hirriibni nu qabuu hin qabu. Hirriibni nu qabuu hin qabu. Ulamaa'iin fe'atee Sheekh Muhammad Haamiddiin eenyutu maali takkaachoo maal maal jedhamu qofa namara. Maali takkaachoo ee miskiina. Rakkatee sheekiin sun maal jechi kun jecha laafaa hin se'in, waan dur biyya kana keessa beeku, waan fageessee beeku hogga dhabe eenyutu isaan bakka bu'aa jee. Ee sheekni ni laffa'e, Rabbi jazaa haa kafalu. Nama shan, nama 40 meeqa wajji dhaabbannee eebbifne, 40 san keessaa nam meeqaatu as dhufe? Maa maaliif cal jettan? Nam meeqa hin jiru? Hin jiru, hin jiru, hin jiru jaa. Nama 40 sheeyni eenyutu isaan bakka bu'a jedhee eebbifne san meeqaa as dhufee hin jedhe? Nam meeqa? Kana dha rakkoon kun ola. Kana. Mooraalii kamiin sheeyni amma Darajaatti aantu gammadee barsiisa. Mee mooraalii kamii? Namni inni barsiisee magaaluma keessa qotu. Mooraalii kamiin taraatti aantu taraa taan barsiisa? Silaa sheeyni tokko dhufee bakka kana cufe, nuti hundi mooraalii qabna. Ani kanan isinii dhaama. Ulamaa'iin biyyaa, hayyoonni, abboonni, warri naannoo kanarraa Rabbi waa barsiise gattaa'ee wal mari'atuu qabatu. Seenaa fi dhaggeeffadhu. Hi doktor. Hi. Seenaan dabarsaa jira. An seenaan dabarsaa jira. Wayi dhadhaamaa jira, bilaash hin se'in jiru. Namni biyya tanaa ha bakka fedhe jiru gattaa'ee wal mari'atuu qaba. Bakka muftii abaluu eenyu keenya? Bakka shee abaluu eenyu keenya? Dirqamaan, dirqama lammummaa, dirqama uummataa, dirqama islaamummaa, dirqama diin. Nama tokko dirqisiisee fidee kaa'uu qaba. Ana ana yoo ta'e illee afaan biyyallee hin beeku. Miskiina wallaahi. Yoo namni taa'ee natti murteesse, wallaahi wa billaahi, Rabbitti sii kakadha. Bakka nam murteessan sannin taa'atu. Sanbatee bareedduu tanaami tanarra bakka fedhee haa taatu. Akkana islaamummaan. Diin jechuun kan ammallee irra hin deebi'a. Sheekonni biyya kanaa ka as jiruu fi ka biyya biroo jiru, ka Finfinnee jiru, ka biyya alaa jirus qacelletti haa dhaggeeffatu. Gattaa'ee waa'ee ulamaa'ii naannawa kanarratti mari'atuu qaba. Eenyu bakka san cufa jee dirqamaan bakka san kaa'uu qaba. Yoo san qofa kan nuti gammaduu dandeenyu, jirullee nu bareeduu dandeenya. Ana akka dhaamsaati, guyyaa irraa kana guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Aaminii yataamaa tana yoo ofirraa dhiifte illee rakkoo qabu kuni. Nama aamiin jedhu hedduu qabna. Yoo warra san keessa lakkaawamuu feetan qofa qaceellotti aamiin jaatu. Orma kana Rabbi barakaa haa taasisu. Amiin. Bakka balbala sheekotii teenya nu banamte san, balbala san Rabbi nuu haa cufu. Amiin. Rabbiin akka fedhen nama dirqisiisaa, warruma magaalatti ol yaa'u kana magaalaa jibbisiisee bakka san Rabbi nuu haa cufu. Amiin. Bakka san Rabbi nuu haa guutu. Guyyaa irraa guyyaa milkii nu haa taasisu. Amiin. Reefu kantiibaan waa dhaammate. Anillee waa xiqquma bira deddeeme, warra biyyarraa tola wanni suni. Keessummaan keessan beektu, duuti keessan laallattu jedhe. Dhiiroo, wahin wahin tolcha jedhee balleessaa waan jiru waan hin sodaadhe. Dhaamsa kantiibaa san hin dagannee beeke ani. Hin dagannee beeke. Wanni nama bira deddeeme kunillee, ani moggaa deddeeme kunillee isuma san. Qaceellotti akkan barbaadutti keessa gad seenuuf waan hin qaceellotti keessa hin beekneef keessa seenuun feene. Rabbi biyya sana biyya nagaa isinii haa godhu. Amiin. Maal jettan? Amiin. Ollaa nagaa Rabbi isin haa godhu. Wal diddaa fi lolaa fi yaa'ii Rabbi isinirraa haa dhaabu. Rabbi biyya nagaa isin haa taasisu. Hedduu seenallee qabdanii, hedduu diinii irratti illee tiifattan, maalummaa teessan irratti illee eeggattan, eenyummaa islaamummaa irratti illee tiifattan, uffata keessan irratti tiifattan, filata irratti tiifattan, dibata irratti tiifattan, yoo afaan qabeessu taate. Waa hedduu eeydan. Hoggaan ijaan akkan laalu waa hedduun isin irratti argama. Waan namni gandi biroo kasaare kan isin qabdan hedduu jiran. Karaa kanaan hedduu nama boonsitan, hedduu namallee gammachiiftan, jazaa Rabbi isin haa kafalu isin jaa. Yooniin haasawa kana keessatti waa isin jajjabeessu. Waa lallaaffisuu hin dhufne, laaftuuf hin dhufne, jabduuf hin dhufe. Kana gara ee miskiina wallahi, ee miskiina. Laaftuu taate ani maali godhaan as dhufa laaftuu yoo taate. Jabduutu na fide. Jabduun an hulaa sii banaa argee hulaa sheekotii sani. Sun isin hundatti amaanaa hujii manaa isinii haa ta'u. Tokko tokkoo namaati hujii manaa. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله.